Ustaaz Qaasim Amaanoo. Ayyee. Yaa Labbeeka. ilma haaji. Yaa ilma haajii. Abee. Fuudha ni feetaa? Wallaahi an fuudheera, alhamdulillaahi, galanni Khaaliqa haa gahu. Fuudha ni dabalattaa? Ammatti itti yaadu, maaliif jennaani asheeta asheeta asheetarra hin jira. Let me finish. Matnaa wa thulaatha wa rubaa jaa Rabbiin. Inshaallah afran Rabbi jedhe san ni barbaada, garuuyyuu ammatti miti, maaliif tuni baay'ee asheeta ilmoo namni Asheeta kana nyaatteeti asheeta biratti. Asheetummaa qofa osoo hin taane, barre fuudhuma tana sulaasa wa rubaa'aa kana tartiiba ittiin kaa'ametu jira. Ni fuuta moo hin fuutu qofa si gaafadha. Ani yoo haati manaa tiyya tan akka amma Rabbi naa kennu tun sulaasa wa rubaa'aa san naa guutte, aasfan ni jedha. Hangaafii nakkiin siin jee afur ni Fuuta moo hin fuutu? Gaafii. Hin fuudha ishii. Waan na sodaachiftan. Hin Bakka fuudha. kana gaa kana jechaa jiru. Maali Waan rakkoon kee? Laayyoo takka wannumti gaara nu geessitaniif Laa maali? laa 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 laa. Haqiiqaa isiinuu naan jettee jirti. Wallaahi waan Rabbi sii eeyyame takkaa isin dhoogu naan jettee jirti. Tole. Haaya galatoom. Waan isin Ati jettu. yoo ustaaz Dr. Haruun ni fuuta moo hin fuutu afur? An birumaa un taa'uun siin ja'a. Daraddareetaniif maddii kaaya. Biran taa'u jechuun bar afurii mi takkatti dhiiseetiin deema jechuudha. Waan Jechuun waan amma laal, obsa asirratti gaafa kaan gabrichi gartee gammannaan Rabbiin maal jedhe? Anta abdii wa ana rabbuk. Wa ana rabbuka. Biruma daraddareetaniif maddii kaayaadha dubbiin. Haqiiqatanii waan nama keenya isaa keessa jiru. Galatooma. Afuran san abadan afuran mataan narraan dhukkubinan. Waan asirratti jiru biyya faranjii keessatti dabalachuun hin danda'ama. Afur wallaahi wanni si dhoogu takka hin jiru. Atummaan isaanitti hin bu'in, waan isaanitti hin bu'in, haawwatii manaa kan ta'e tanaan shar'ii islaamaatiin waliin jiraadhu, maaltu afur si fuufise, wanni naan jechisiisee na dhoogu hin jiru. Biyya faranjii gaa. Bakka kamitti? Abboo gaaffii Bakkuma kiyyan feete. fixanne. Eshi fixadha. Ustaaz Qaasim Amaanoo maaliif afur fuuta? Wanni afur fuudhuu fi ana afur fuudhaan jenne, ana ammallee hin fuudha jedhe malee. Niin fuudha jette, afur ni fuuta moo hin fuutu jennaan niin fuudha Nin jette. fuudhaa jee. Akka Akkasi. Arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa'itu jira. Ah, waa'ee sanii Sanii miti. miti. Aha. Sanii miti. Qawwaamuuna yoo taate ممكن البنات أخطر من دبة غاز، أكثر منك 70,000 مرة، تمام؟ أكثر من dabbaa maal jettamme? خطير، أخطر من دبة غاز. Amma yookaan akkam jettaree, Sheek Qaasim? Haa. Kanaaf waa'ee qawwaamuunaa keessa yoo Ani wanni seenne fuudhuufi ani wanni fuudhuuf haqiiqaa si. Maaliif? Akkaan haqiiqaa lafa jirtu lafa kaaya. Eshi. Ummaan tiyya dhiira sadi qofa dhalte. Eshi. Dhageeffadhu. Haaya goota Eshi. koo lafa kaayime. Shamaras muraasuma qabdi. Rabbiin Haaya. Ish. Maal naan jettu ummaa tiyyatu yeroo Ummaan tee moo abbaan kee? Ummaan tiyya dhaga'i. Ummaa tiyyatu maal Caayaan naan deeytu maal naan dubbiin jettu? Dubbiin isaanii caayaan deeytu. Yaa silaa gurbaa taabbaa naan faa jette. naa himte wayya. Na dhaga'i. Oofi ayye. Yaa Ishi. gurbaa naan jette. Eshi. Osoo yoo san Rabbi bal'isee na kennee diinaa barsiifadhee jiraadhee jedhan. Haye. Dhageeffadhu. Ani yoo Rabbi ilmaan naa kenne, ilmaan kiyya kana Rabbiin ilmaan diinaa Rabbii kiyya waan gaafadhu dhageesse, jud lanaa taqarruban, du'aayaan kadhadhu, jud lanaa taqarruban rizqan tayyiban zawjatan saalihan wa zurriyatan tayyibatan yaa rabbal aalamiin Rabbii kiyya. Jaartii afur maaliif fuuta? Ilmaan gaggaarii dhallee akii diinaa barsiifnee addunyatti gadi yaafne. Akkan dhaltu. 20, 30 dhaluu keessatti Rabbi nu haa kennu. Takka dhalti moo dhaltu takka? Ni dhalti, ni dhalti, ni dhalti. Akka buqqee Dubooree. Isin kaa interviidhaan mistira hedduutu nu keessa jira, akkasuma nu kaayee dhiisi kaa. Baasi, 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 wanni mistira jaaphi yeellaw baasi. ما عليك ما عليك أستاذ Hamdi, irra naa darbi. Miskiina. Ayyee, ayyee doktor ko. Tole. Ayyee, ayyee doktoriin gaafadha. Doktor, ati afur maaliif fuuta? Afur wanni fuudhuu fedhuuf. Afuran irraahu ta bifa afur qabduun fuudhuu fedha. Waa'ee bifaatti deebinaa, afur maaliif fuudhuu feeta? Afur wannin fuudhuu fedhuuf itti bohaaruufi. Takkatti bohaaruun taatu? Hin gee, hin taatu. Maaliif Akkamitti jennaan taane? akka itti bohaaruun taane, fakkeenyaaf takka uzurii tajiyaattu itti dhufa, ni deechi, guyyaa 40 lafa teessi, ni dadhabdi, keessummaat itti dhufa, waan adda addaa kanaattu isii qabata. Dirqama nama kana ayaafin eeggadha waan taateef of duraa miidhuun fedhu. Okay, waa siin jedha asumarratti. Jedha. Waa'ee miidhaa bakka tana keessatti wanni fide waan jiru natti fakkaatu. Namni Ni jira. guyyaa hanga laguudhaa guyyaa shanan jaansa yoo obsuu hin dandeenye, jireenya sii guutuu akkamitti obsuu dandeessaaf? Amma asirratti namni kuni tokkoo miti. Amma qubni kuni akkatti yeroo dhaabbatu tokkoo miti, wal bira dabra. Garuu yeroo gadi deebi'ee waa qabu wal qixa. Amma yeroo akka gadi deebi'u wal qixa fiixa kanarratti. Bakka Wal itti qixa miti. gartee wal qixa. A'aa, akkasii wal qixxeessitee hin godhini, akkanuma gaddachaasi. Kunoo. Akka wal hin qixxeessin. Jiru akkana ila, akkana ila. Akkanuma gaddachaasi, wal qixa miti. Wal qixa. Laal amma. Wallahi Doktor Haruun har'a na kofalchiiste, subhaanallah. Okay. Yoom takka gana kolfitaa. Ishi. Gabaabumattu Ustaaz Hamdi, uffata haalan jaalattu tokko kaayyattee uffattee fixuu jaalatta moo qusatuu jaalattaati? Serious. Maarree. Gaaffiin deebisaa qofa. Yoo san ta'e, yoo san ta'e kaawwan hin jaalattu. Obsaa Sheek Qaasimaan isin hin gaafanne, mute godhadhaa. Okay. Ittuma Ani tokko. Uffata qabda ka haalan jaalattu. Challenge Yoo si jalaa dhume ani Challenge hin taane keessa seenii nu deebisu dhuggadhu. Ani bar Seetichi wayii si oofuuf deema. Ani bar anaa gaafatame moo isintu gaafatame qoy? Alaikum salaam. Itti deema. Si dhiise. Okay. Uffata haalan jaalattu qabda hedduu kana keessa. Ka haalan jaalattu kana daftee uffattee akkas jalaa dhumu feetamo qusattee akka booda uffata kaan booda aanu feeta gaafi? Jalqabumaa uffata wanni hin bitadheef akka inni na dura dhufmuufi malee akkaan an ol kaayyadhee ani duubaa dhumee inni na booda dhumuuf miti. Akka na dura dhumuuf hin bitadhe waan ta'eef annuman kaayyadha. Sun dhume. Ayyeegaa walit dabraa isin lameen. A'aa. Aboo Yaa Ustaaz Qaasim, dhiisaa beebe. Deebii gahaa sii deebisa, Dr. Habiibii kiyya. Siitu deebisuu deema. Ee, sii deebisa. Ani Ati reefuun tana maal reefu sila ilmaan hanqana qabnaa fi maarree waa'ee kana keessa deemtee maal ishee. Amma na dhaggeeffadhu, kiyyaaf ta'u Dr. Haaruun illee waluma qabee sii deebisa. Ishee. Asirra tabartee gaafii tokko hin gaafattu. Gaafii biraa malee gaafii tokko hin tabaatu. Okay, dirqa haayame. Gaafii biraa yoo gaafatte malee tana keessa baata. Dhaggeeffadhu. Shamarran Okay, yoo na deebisu. Shamarran irra baay'inaan addunyaa kanarra jiran. Dhara moo dhugaa? Dhugaadha. Ee, akkas. Maaliif calculate goonee yoo kenne afurii miti saddeetii wal gahanii hafuu danda'an lafarratti. Kanaafuu Kanaafuu dirqama siitu kontiraata fuudhuu qaba. Laa, kontiraatan fuudhu, wallaahi وفي بضع أحدكم صدقة. Haraama akka ishiin hin dalanne, akka alan dhaabbanne, akka intalti sharcii islaamaa keessa jirtu takka gurbaa hamatti dabdee achitti hin rakkanne fuudhee jireenya waliin hin oofadha. Allaqe. Okay, hedduu bareedaadha. Sababa isii fuutee yoo bultiin duraanii jeeqamte hoo? Hin jeeqamtu. Maaliif jedhe, dura amansiise. Dura amansiisaa waliigallee jirra, amansiisee illee jira hangama kiyya. Wallaahi haqiiqa rabbii si hima. Haati manaa tiyya waan rabbi itti si ajaje, waan rabbi si eeyyame nihaaiyyan sin dhowwu. Fuudhallee yoo taate ofii si fuudhateef. Kana beekaa. Haqiiqaadha wallaahi. Wallaahi alazim. Ani hin jirtu hin jiru, ni jirtillee. Jiraachuu malti takkanaa, maaliif gabrittiin rabbii ni jirti. Dhaggeeffadhu, tana keessatti maal jette? Intala sharcii islaamaa qabdu muhajjabaa haa taatu jette. Intala diinaa qabdu, intala ilmoon tiyya ilmoo isii taatu, ta ilmoon isii ilmoo tiyya taatu, ta diinaan deemtu, ta wal dhageenyu naa taatu, anas si fuudhattee jirti. Kanaafuu yoo isiin takkanaf fuute, tuun illee takkanatti hin fuutii, ta isii buudaan dhuftu illee takkanatti hin fuutii. Arfan tiyya.